Bismillah. Wassalaatu wassalaamu alaa rasuulillah wa ba'd. Kashfa shubahaat. Kashfa shubahaat irra jirra. Deebisaalee ummata gartee mushrikaatiif godhaa ture keessa aljawaabu saadis, deebisaan jaafaa maaltu ture? ويقال أيضا نجا أمانيا إذا كان الأولون yoo warri duraasan لم يكفروا kan kafrin إلا أنهم جمعوا بين شرك isaantu Rabbitti wali qabate shirkiidha wali qaban ta akka وتكذيب الرسل kijibsiisuu ergamootaa faa والقرآن qur'aana kijibsiisuu وإنكار البعث guyyaa qiyaamaa du'anii kaafamuun hin jiru faa وغير ذلك waan biraa. Ummanni dur wanni kafraniif hojii akkanaa dalaganii yaada kanaa kana qaban jechuudha. Wanni ummanni dur kafran wanumaan shirkii jedhamu ergamaa Rabbii kijibsiisuu faa, qur'aana faa diduu faa, guyyaa qiyaamaa kaanii ka'uun hin jiru faa, salaata diduu faa, waan akkanaa kana kufriin tanaa. Nuti tana takka hin dinnee, nis ni salaanna, nis ni soommanna, quraanaas ni qaraana, guyyaa qiyaamaa du'anii kaafamuun hin jiru hin jenne, si galee, ergamaa Rabbii hin kijibsiifnee jedhan jechuudha bar. Akka waan shirkiin hii tana qofa taatee, si galee. No, I'm leaving. No, I'm leaving just 10 minutes. I'll go. Ay, dhiifama. Ay, ay. فما معنى الباب الذي ذكر العلماء في كل مذهب باب حكم المرتد؟ Dubagaa yaa jara keenya jennaan ka eega isin shirkuma tanaahu Rabbuma kijibsiisuu, quraana kijibsiisuu, salaatuma dhiisuu, kanuma kana qofa ka beeytan taatehii, wannummaan ulamaa'iin teenya kitaaba adda addaa keessatti baabu hukmi almurtaddi ja'anii fidan hoo maalii jennaan ka. Hay qur'aana kitaaba kana hoggaa garagalchitu amma kitaabban fiqii, kitaabban hadiisaa kana keessa murtaddii waan jedhamu jira bar. Murtaddiin kun maal? Nama islaamummaa seenee keessaa bahe. Akkami bahe namni san? Namni kun islaamummaa seenee kabee san akkami bahe? Nama hedduu islaamummaa seenee bahee miree nama akka takka. Namni san akkami seenee bahe? Maaliin bahe? Dalagaa akkam dalage? Haa kana ol laaltanii jennaan haa. فما معنى duba hiikaan baaban adda addaa kitaabban adda addaatti katabe ذكر العلماء علماء dubbatan في كل مذهب cufa madaahiboota مذهب إمام الشافعي، حنابلة، مالكية، hunda keessattuu maaltu jira? باب حكم المرتد waan jaamuutu jira. Cufa kitaabban fiqii fi hadiisaa keessatti ni dhufa jechi kun. Hukmiin nama diin Rabbii irraa garagalee maali kaju? Isin namuma jalqabumarraa Rabbi kijibsiisee qur'aana kijibsiise qofa yoo kufrii beeytan, ka islaamummaa seenee behoo kunoo ka ulamaa irraa dubbataa jirtu kunoo jennaan haa. ثم ذكر كون كم جنة وهو المسلم الذي يكفر بعد إسلامه nama islaamaa ka eegee islaamummaa seene eegasii deebi'ee kafaruuni islaamummaa keessaa bahuuni murtaddii jedhaniin. Nama islaamummaa seenee bahuun islaamummarraa garagale murtaddiidha tahee jennaan himire. ثم ذكروا أنواعا eegasiini dubbatan gosowwan كثيرا hedduu كل نوع من يكفر cufa gosowwanii keessatti nama kijibsiisuu jiraachuu ويحل دمه ka dhiigni isaa keessatti halaal ta'u دم الرجل dhiigni namtichaa jechuudha وماله horiin isaa. ثم إنهم ذكروا أشياء يسيرا ammallee waan xixiqqoo ta'e isaan malis jirtu waan garii xixiqqoon gariin عند من فعلها nama garii ka dalagaratti مثل كلمة يذكرها بلسانه fakkii akka jecha takka dubbatuudha arrabuma isaatiin دون قلبه ka qalbiin hin dhugoomsin أو كلمة يذكرها على وجه المزح واللعب takkaa jecha inni qishnaaf taphaaf je kanaafaa nama kafaruu jira akkam jettanii jennaan kaaboo. Kanaa bar aboo jara keenya isin hin agarre hadiisa keessatti nama jechuuma takka je'ee kafaree jira. Dubbachuun nama kafarsiifti. Amma jechisan maaliree? Ulamaa'in hoggaa waa'ee kanarraa dubbatu maal jedhanirree? Waan akka fakkeenyaa fi Rabbi arrabsuufaa, Rasuula arrabsuufaa, diin Rabbii arrabsuufaa, qishnaa itti godhuufaa. Amma wantoonni akkanaa kunuu islaamummarraa nama baasa. Isin gartee shirkii akkamiin Rabbuma kijibsiisuuf, Rasuuluma kijibsiisuuf, Qur'aanuma kijibsiisuuf qofatti akkamii fudhattanii diin Rabbitti kishnaa godhuunuu nama kafarsiiftii. Walii gallee? Haaye, ol oofime. As. Haaye, deebisaan as ol olmasiisi diris. Lakki, kahaamtu ol oofi. Good job. Akkas. الجواب السابع: ويقال أيضا ملي مال جنين الذين قال الله فيهم، warri Rabbi je'een kami؟ يحلفون بالله ما قالوا، الذين قال الله فيهم. Bakka sana qajeeloo dhaggeeffadhaa gaa kun olaal. Warri Rabbiin je'een maal? Warri Rabbi irraa nu dubbatu kun يحلفون بالله ما قالوا, ni kakatan jeeboo, ما قالوا, jecha kanaan jenne jaanii. ولقد قالوا كلمة الكفر, ammoo jecha kufrii jaan jarrisan. وكفروا بعد إسلامهم, eega islaamaanii kafaran. Warri je'ee Rabbi nu hime san ummata kami? Ummanni kun ummata munaafiqaati. Ummata munaafiqaa ka Rasuulaa wajji salaatu. Ka ummata munaafiqaa Rasuulaa wajji As ግን it takes duraa time. dhaabbatu. Ummata munaafiqaa ka gartee salaatee soommanee duula ergamaa Rabbii wajji dubbatuutu waan kana jee. Seenaan tun gaafa lola Tabuuk. Gaafa lola Tabuuk seenaan tun tataati. Ergamaa Rabbiitii wajji karaa dheeraa deemanii duula Tabuuk dhaqanii hoggaa gala deeman na fakkaati. Karatti ummanni munaafiqaa haasawaa deeman duuba. Maal jaanii haasawan beektaa؟ ما رأينا مثل قرائنا هؤلاء أرغب بطونا ولا أكذب ألسنا ولا أجنب عند اللقاء jaaniiti sahaabota kanatti qishnaa goggodhaa turan. Nuti ummata waaqa qara sahaabaa fi ergama Rabbi arabsanii warra dantaa garaatiif dalagu, ummata akkaan kijibu, ummata luyna, ummata jeenummaa kan qabne jaaniiti arrabsan. Rasuulaa fi sallallahu alaihi wasallam sahaabaa hojii jiran arrabsan. Sahaabtichi tokko Oof ibnu Maalik jaaniin, maqaa kana kan tabi'a Oof ibnu Maalik jaaniini, arraba isaan arrabsan kana arke duuba. Arraba isaan arrabsanii dubbateeti, "Aboo, yoon ani Rasuulatti isinin himnee," jeeni bar. "Aboo, yoon ani ergamaa Rabbiitti sallallahu alaihi wasallam isinin himne," jeeni bar. Dubbii isin jettan tan. An mana keessan jalaan. Iskiriinii maali? Nutti addaate. Aya. Aya, amma tolchitanii. Waliigallee jira keenya. Amma Oof ibnu Maalik kun ganama utaalee ergama Rabbii bira dhaqe. Waan ummanni munaafiqaa ka qishnaa isaan Rabbii Rasuuli godhaa turan san itti himuudhaaf ka. Hoggaa inni ergamaa Rabbii bira dhufe, قد سبقه الجبار بإخبار نبيه صلى الله عليه وسلم. Hoggaa inni dhufe kunoo wahyiin duruun isa dursitee, Rabbiin isa dursee, Nabi Allahi Rasuula keenya Jibriil duruun oduu himee, kunoo munaafiqni akkana jedhanii, kunoo ummanni kun kafaran jedhee, Rabbi kufrii isaaniillee jara muree gaffide gaa. قل أبالله وآياته ورسوله كنتم تستهزئون لا تعتذروا قد كفرتم بعد إيمانكم. Kana gartee amma haaya. قل amma gaa hoggaa ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam hoggaalee ergamaan Rabbii wahyiin itti buute ha قل أبالله وآياته ورسوله كنتم تستهزئون, kun hoggaa itti buute isaanii. قل أبالله Kiyyuma وآياته qofaan dhufe moo kan sanjii Quraanni? Adeero, anuma qofaani waan hundi anuma addaatanis. Aya. Hin jiru lakkee. Walii tolchime. Hayye, bar na addaateetiin. Iskiriina waliitirraa kataajuddiin jijjiiraa. Iskiriina lama jira, ofirraa jijjiiraa kaanitti. Kaan irratti jijjiiranii dhufa. Oo, ka waan irra deeffadha. Ka ustaaz wali waan irra Taajuddiin irra deeffadha. Walii galle. Namni hundi godhatee akkas. Galatooma. Yaa. Arkee. Ayye. Dubbii jabduu irra jirraa bar. Itti fufnu. Itti fufaa, sheekh. Ayye. Duba hoggaa Oofiin ergamaa Rabbiitti himuu dhufe, duru Rabbiinuu himee aayaata buusee si galu jira. يحلفون hoggaa kana ka ummanni munaafiqaa san ergamaa Rabbii bira dhufanii ka, "Aboo, isin akkana akkana jettanii," jedhan, "Yaa ergamaa Rabbii bar. Nuti karuma kanaan nu dheeraatee karuma kana haasaawuma karaan gabaabsannuu bar jookuma gartee karaatii bar kun waanuma jookjookii tapha tapha qishnuma goggoone malee waan qalbii teenya keessa nu jiruu mitii jeen. Laa ta'tadhiruu qad kafartum ba'da iimaanikum. Awa uzrii teessan dhiisa jedha. Ergama Rabbi. Aayatama kana irra deebi'e. Qul billaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun majaan jedha. Saboo isin Rabbii fi aayata Rabbii qishnaa gootanii. Yaa ergamaa Rabbii dhiifama bar waa kana akkanuma fedhe godhe. Inni aayatuma kana irra deebi'e. Qul billaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun. Akkanuma irra jedha. Isaan san irra deebi'an isaanis dhiifama gaafatanii akkana harumaan gabaabsachuu karaa kanaan nu dheeraate haasaa'uma karaati alaala waan makkanaa sana jedha ergamaa Rabbii. Qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun. Saboo Rabbii fi aayata Rabbiititti Rabbii fi aayaata Rabbii ergamaa Rabbii diin Rabbitti qishnaa gootan isin jeen bara. Qad kafartum jechuudha bara. Laa ta'tadiruu uzriin himatina. Qad kafartum kafartanii ba'da iimaanikum eega amantanii jechuudha. Akkasii gaa fahaa ulaayi jee amma gaa wanni deemnu maali ta'e fahaa ulaayi jee ummata munaafiqaa kana. Alladhiina sarraha Allahu fihim ka Rabbiin dirree baasee nuu hime annahum kafaruu kafaran jee ba'da iimaanihim eega islaamummaa isaaniiti eega iimaanati ummanni kun kafaruu Rabbii jala muree nutti himee jee. ومع رسول الله وهم مع رسول الله صلى الله عليه وسلم أكسي وجه سان إرقما ربي دوجين في غزوة تبوك لولا تبوكا ترن قالوا كلمة نموجة تك دبة ذكروا أنهم قالوها تيسان نجان جاني دبة جيشو على وجه المزح كشنا داف أكا كشنا فاقولا فتأمل هذه الشبهة وهي قولهم كنو خنا فالا شبهة خنا فالا خنافوغا إرقما ربي وجه جراجا صلاة سوماس نمني كفرين جراجا كنو وراك منافقا. إذن toohinni namaa tuqamnaan salaanni humaa takka namaan godha jechuudha. Wanni ati gootu takka humaa faayidaa siin qabdu. Haga islaamummaa san bu'uura irraa sirreeffattutti. Bu'uura irraa sirreeffachuu si barbaachisa jechuudha bara. Baay'ee amma yaalifuuna billaa qaaluu laa ta'tadiru kana finne. Ay gadem. Baay'ee. فتأمل هذه الشبهة وهي قولهم أي أشمت أبي تكفرون المسلمون أناس يشهدون ما جاء إسان شبهة ثاني إذن إسلام ما خبر سيسني نما صلاة خبر سيسني أناس يشهدون أمة رقابه أن لا إله إلا الله ربنا كان قبرهم ربي دوك جماله هنجروا ورا رقابه ويصلون ويصومون ورا صلاة ورا صوم إذن كان قرتي خبر سيسني ثم تأمل جوابها فإنه من أنفع ما في هذه الأوراق. Wanni akka nama ajaa'ibsu yoo jiraate maalirree ummatuma salaatu san ummatuma soommanu san sababa jecha kufrii afaan hin ja'aniif kafruu isaanii shari'aan tun nu himtee jirti. Kanaafuu gaa beeziin shari'aa beeziin toohidaa maalirree ibaadaa takka rabbiif malee kana biraa qabuu dhabuu diin rabbitti qishnaa godhuu dhabuu ergamaa rabbi qishnaa godhuu dhabuu wanni kun hundinuu waan aqiidaa namaa tuqu. Kanaafuu dubbiin salaatuu fi soommanuu miti. Osuma salaataa soommanaa jirtus aqiidaan namaa tuqamuu ni danda'a. Nama hedduu osoo salaatu soommanu aqiidaan harkaa badde. Waliyyi yaammatee nama yaammatee. Sii galu jira. Namoonni akkasii sadarkaa sanitti amanu. Sii galu jira. Haga malakul mawtiin gaafa ruuhii namarraa fuudhuu dhufu abaluu keenya kana isarraa hayyama fudhatu malee sii galu jira ruuhii namarraa fuudhu. Gaafa sadarkaa akkasiitti ilmoo namaa keessa yaadde kuni rakkoo guddaa jechuudha. Malakul mawtiin ajaja rabbiitiin deema. Rabbiitu ajaja bakka dhaqi jedhuun dhaqa namarraa fuudhu jedhuun fuudha. Namni inni jidduu tanatti waliyyiin inni dhufee hayyama irraa fudhatu tokko hin jiru. Sheekni inni bira dhufee hayyama irraa fudhatu tokko hin jiru bakka tanatti. Ajaja Allah irraa fudhateetuma dhufee ruuhii san fuudhee deema malee. Kanaaf waa hunda keessatti waan dubbannu ofirraa eeguu, diin kana jaalatu, nabiyyii jaalatu, quraana jaalatu, hadiisa jaalatu kana nu fe'isa jecha. Isaan kanatti qishnaa goggoonaan dubbiin isaanii jajjabduudha. Waa hundaafuu waa'ee kufrii waliigalaatii fi hojii nama kafarsiiftuu fi kufra al-mu'ayyan waan jiruus adda baafnee ilaallee turre. Amma isa sana asitti irra deebi'uun barbaannu ni yaaddanii mire kufra al-mu'ayyanii fi kufra al-caammii kaa. Hojiin akkanaa nama kafarsiisi jechuu fi abalu kafarte jechuu waan adda addaatii jennee bara amma dura waliigallemi. Amma jara kana waan isaan afaaniin ja'aniin kafaran. Garuu bakka daratti darasaan gaafachuu dandeessi. Ayi mee shuruuni dilli sana haasoo dansa shee bakka sana hin jiru jechuu dandeessan. Namtichi kun dhugaan jaamoo kijibaan jaamoo qalbiin jaamoo hojii lakki. Jara kana rabbuma isaan beekan isaan beekuutu akka wanni kun qalbii isaanii irraa taate nutti himaa jira. Jarri kun kafaree jala muraajee kan nu himaa jiru abbaa wahyiiti, abbaa diin kanaati. Abbaa keessa namaa beekuun nutti himaa jira. Gaafa immoo anaaf eti taate namni tokko ka'ee jechuma takka akkanaa dubbateef ati kaafira jechuun osoo hin teenu jechoota san akkaataan itti jiisan ilaallaa kajuu san bal'inaan laallee dabarree jira jecha. Ammoo walii galatti afaaniin na diin rabbi arrabsuun, rabbi arrabsuun, rasuula arrabsuun nama kafarsiifti aqiidatu ahli sunna wal jamaa. Walii galleemi tana jala muraa beekadha. Hojii nama kafarsiifturraa rabbi qishnaa godhu, rabbi arrabsu, ergamaa rabbi arrabsu, diin xiqqeessuun kun hundinuu hojii nama kafarsiisturraa jechuudha. Allahu a'laa wa a'lam. Inshallah darsii keenya irraa asumarratti dhaabne darsii boruuti hojii walitti deebina. Wajazaakumullahu khair wa sallallahu wa sallim ala nabiyyina wa ba'd. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.